Yeah, akkam jirtan fayyaa jirtu an Dr. Arumsaadha. Akkuma kanaan dura har'a mata duree irraa qabadhee isin dhufee jira. Mata dureen keenyaarraa faayidaa qunnamtii saalaa jedha. Akka yookiin immoo faayidaa qunnamtii saalaa ilma namaatiif qabu jedha. Egaa asirratti faayidaan qunnamtii saalaa ilma namaatiif qabu ni ilaalla. Egaa akkuma beekamu qunnamtii saalaa jireenya ilma namaa keessatti waan iddoo guddaa qaba. Qunnamtii saalaa hariiroowwan jaalaleewwanii fi akkasumas abbaa manaa akkasumas immoo dhala argachuun alattis qunnamtii saalaa qaamota keenyaaf akkasumas fayyaa qaama keenyaaf faayidaa hedduu qaba. Egaa namoonni akkuma beekamu yeroo fedhiin isaanii yookiin akkasumas immoo yoo miidhee qunnamtii saalaa itti dhagaamedha kan raawwatudha qunnamtii saalaa jechuudha. Haa ta'u malee kanarraan alatti jechuudha qunnamtii saalaa yoo jaalaleewwanii fi akkasumas abbaa manaa gidduutti yeroodhaan kan gaggeeffamu ta'e haala qunnamtii saalaa rakkoolee fayyaa garaagaraatiif nama saaxilan keessatti yoo kan gaggeeffamu ta'e qunnamtii saalaa faayidaa hedduu qaama keenyaaf fayyaa keenya guutuudhaan kennuu danda'a. Faayidaan qunnamtii saalaa qaama keenyaaf kennuu danda'u immoo an akkamiti? Asirratti wanti hubachuu qabdan qunnamtii saalaa faayidaa barbaachisaa ta'e akka nuuf kennu irraa argachuu kan qabnu yoo qunnamtii saalaa of eeggannu barbaachisaa ta'e kan goonee fi akkasumas immoo qunnamtii saalaa jaalalliiwwan olii amanamoo ta'anii fi akkasumas haadha manaa olii amanamoo ta'an gidduutti yoo kan gaggeeffamedha jechuudha. Kanaan alatti qunnamtii saalaa of eeggannu hin qabne akkasumas immoo qunnamtii saalaa daangaa hin qabne faayidaa isaarra rakkoolee fayyaa hedduuf nama saaxiluu danda'a jechuudha. Faayidaan qunnamtii saalaa namoota olii amanamoo ta'an jaalallee abbaa manaa fi akkasumas immoo namoota qunnamtii saalaatiin olii daangeffamanii yookiin olii amanamanii wajjin jiraatan gidduutti faayidaa akkamii qabaachuu danda'a? Tokkoffaa irratti dandeettii dhibee dandamachuu qaama keenyaa yookiin madiinummaa qaama keenyaa ni dabala. Egaa akkuma isin jedhe qunnamtii saalaa fayya qabeessa namoota olii amanaman akkasumas haadha manaa abbaa manaa olii amanamu gidduutti yookaan gaggeeffamu ta'e dandeettii dhibee tokko ofirraa ittisuu qaama keenyaa ni dabala. Lammaffaa irratti fayyummaa onnee fi akkasumas ujummoolee dhiigaatiif ni gargaara. Qunnamtii saalaa fayya qabeessi namoota amanamuuf akkasumas ol jaallatan gidduutti yookaan gaggeeffamu ta'e dhibee onneen ol qabatanii dhufan hanga tokko hir'isuu ni danda'a. Lammaffaa irratti dhiibbaa dhiigaa olka'aa to'achuuf ni gargaara. Sadaffaa irratti hirriba gaarii rafuuf nu gargaara. Hirriba gaarii akka rafnu nu gargaara. Kanas hin jedhe qunnamtii saalaa namoota ol jaallannuu fi akkasumas olii amanaman gidduutti yoo gaggeeffaman ta'e qunnamtii saalaa erga raawwatan booda hirriba gahaa fi akkasumas hirriba nagaa ta'e akka rafaniif isaan gargaara. Shanaffaa irratti miira dhukkubbii kamuu namarraa ittisa yookiin dhukkuba nutti dhagahamu tokko yeroo qunnamtii saalaatti miirri kun akka nurraa badu akkasumas immoo akka yaadanne gochuudhaan miira dhukkubbii akkasumas miira hin taane yeroodhaaf nutti dhagahamuu danda'u qunnamtii saalaa nurraa balleessa. Jaaffaa irratti dhiphina hamaa ta'e nurraa ittisa. Egaa qunnamtii saalaa namoota ol jaallatan akkasumas namoota olii amanaman gidduutti yoo kan gaggeeffamu ta'e dhiphinni hin jiraatu, wantoonni nama cinqoon jiraatu jechuudha. Kanas nurraa ittisa. Egaa faayidaan qunnamtii saalaa kana qofaa miti. Torbaffaa irratti si'aayinaa fi akkasumas dandeettii waa yaadachuu qunnamtii saalaa namoota ol jaallatan namoota ol amanan gidduutti yoo kan gaggeeffamu ta'e namoonni sun baay'ee si'aa akkasumas waan tokko akka sirriitti irra deddeebi'e yaada hojii isaatiif baay'ee aktiivii baay'ee si'aa akka ta'u isa gargaara. Deettaffaa irratti ulfaatina qaamaa madaalaa ta'e akka qabaannuuf nu gargaara. Kanas hin jedhe garmalee furraa garmalee xiqqaa akka hin taane gochuudhaaf qunnamtii saalaa nu gargaara. Salgaffaa irratti ofitti amanummaa keenya ni dabala. Kurnaffaa irratti umrii malee dulloomuu ni hir'isa. Keessattuu namoonni qunnamtii saalaa umrii isaanii waggaa 45 ol ta'e kan raawwatan yoo ta'e carraan isaan umrii isaanii malee dulloomuu ni hir'isa. Tokkoffaa irratti rakkoo fincaanii qabachuu dadhabuu dubartootaa ni hir'isa. 12ffaa irratti fayyummaa qaama saalaa fi akkasumas saala lachuuf ni fayyadaa jechuudha. Fayyummaa qaama saalaa qunnamtii saalaa fayya qabeessa qunnamtii saalaa namoota oliif amanamoo ta'een gidduutti kan gaggeeffamu ta'e fayyummaan qaama saalaa fayyummaa isaa eegee akka jiraatu gochuu keessatti gahee guddaa qaba. 13ffaa irratti dhukkuba sammuu keessatti dhiigni dhiigu kunis yoo namoota oliif amanamuuf akkasumas ol jaallatan gidduutti kan gaggeeffamu ta'e koo dhiigni sammuu keessatti dhiigu kanas hanga tokko ni hir'isa jechuudha. 15ffaa irratti rakkoolee qunnamtii saalaatiin ol qabatanii dhufan kanneen ka'uu
dadhabuu qaama saalaa dhiiraa fedhii dafanii xumura fudhachuu fi akkasumas rakkoolee biroo yoo kan qaban ta'e jechuudha. Qulqullumti saalaa namoota wal jaallatanii fi namoota wal amanamoota hin jirtu yoo kan gaggeeffamu ta'e rakkoolee qulqullumti saalaa wajjin wal qabatanii dhufan hedduus akkasumas rakkoolee xiinsammuu hedduullee hir'isuu ni danda'a. 16ffaa irratti carraa dhalaa argachuu ni dabala. Egaa akkuma beekamu dhalaa argachuun kan danda'amu namni tokko yoo walqunnamtii saalaa kan gaggeessadha. Kanaaf yoo walqunnamtii saalaa oliif namoonni amanamoo ta'an akkasuma wal jaallatan ta'e carraan daa'ima isaan godhachuu isaanii akkasumas dhala isaanii ijaan arguun guddaa ta'a jechuudha. Kanaaf walqunnamtii saalaa faayidaa kanneen nuu qaba. 17ffaa irratti biiroo ol amanummaa fi akkasumas jaalala cimsuu ni danda'a. Egaa akkuma beekamu walqunnamtii saalaa jaalalleewwan jidduutti akkasumas abbaa manaa fi haadha manaa akkasumas namoota waliin amanamanii wajjin jiraatan jidduutti walqunnamtii saalaa gaggeeffamu namoonni sun hariiroon isaanii akka cimu wal akka amanan waliif akka yaadan hunda akka gargaaran gochuudhaaf walqunnamtii saalaa faayidaa guddaa qaba. Egaa akka waliigalaa irratti faayidaa armaan olittis ni jedhe kan walqunnamtii saalaa namoonni wal jaalatan namoonni waliif amanamootaan namoonni waliif yaadan akkasumas namoonni dhimma olii qaban yoo kan jidduutti kan gaggeeffamu ta'e faayidaalee armaan olitti siniin jedhe kana irraa argachuu ni dandeenya. Qunnamtii saalaa of eeggannoo qabu, qunnamtii saalaa daangeffamaa ta'e tokkoof tokko ta'anii qunnamtii saalaa kan raawwannu yoo ta'e faayidaa armaan olitti siniin jenne kana irraa arganna. Haa ta'uuti malee darbee qunnamtii saalaa daangaa hin qabne, qunnamtii saalaa oliifiin amanamne kan raawwatu yoo ta'e faayidaa isaa irra balaa guddaaf ni saaxiluu danda'a. Isa yeroo biraatitti mata duree biraatiin qabattee siniif deebi'a. Chaanaal kanaaf namoonni haarataa ta'an asumaan sabiskaayib laayiv gochuun akka maatii keenyatti dabalamtan viidiyoo keenya fayyaa fi akkasumas waa'ee fayyaa hojii ol qabatu yeroo yerootti isin kan lakkisu akka isin bira ga'u akka taasistan isin jedha. Fayyaa ta'a, nagaa ta'a, fayyaan keessan kan eegame haa ta'u galatoomaa.